Obboleetitti hasaase akkattuu dagaf na godhu natti jallate ta isaatii tarraa kana rakkoon na jaalate jedhee. Ani warra Dubaay keessaa namni dhugaan dhugatti itti aare tokkoffaan Nasrii, lammaffaan Babruudii, sadaffaan Mubaaraki. Si rakkoos haa ta'u bal'oos haa ta'u mootummaa akka laayyootti sagaleen bira hin ga'u. Sagaleen keenya akka si bira hin gahin waan beeku Maamma Nuuriin awwaamaa ture sun kaleessa Baaba Nuuraddiini. Kun asitti arramamuu qaba. Warri viidiyoo suuraa kee irratti hidhanillee innamal amaalu binniyyaa jedhan. Sheekkonni gizee daawaa himtu. Maamma Nuuriin hankalee waamaa oole sa'a tokko guutu, wallaahi wallaahi ka Rabbiin natti argu Baaba Nuuraddiini. Kun akkatti naa sirraa'uu qaba. Inni jalqabaa. Isa lammataatiif immootu jara keenna hin beeytanii anin kun biyya baqaa jira. Kunoo kaleessi baatii haarawarra jirra. Ani waan kaardii ittiin guutadhu dhabee biyya hin dawwalle. Hin dawwalle ani. Edaa jarri akkuma ufin na seeyanii maalii baankii jedhan kanaan birri erganii biyya hin dawwalle. Warri biyyaa birrii argatu namatti hin himu. Sagale mikiyya ciccitee deemu maa bar birrii 500,000 keesseenu malee qaata nuu galee jedhanii ammoo obboleettiin tiyya dawwaltee natti himte. Soba yoo jettan Ruqiyyaa Sheexxahaa jedha risiitii isinii maxxanse TikTok, Facebook irra dhaqaa laala. Obboleettii tiyya warri natti dhiyaatanillee hin beekan jechuu akkaawontii san. Isin dawwalee maaliif namaan wal lolta bar birrii an keenseemu malee qaata galee waan ijoolleen biraa hoolii hoolota minaamina ribbiin binnee kennuuf ergatan seena jechuun nama biyya alaatti ijoollee baay'ee qabna jechumaa fi Dubaayii kana. Seena malee keenseenu malee qaata galee jedhan. Kanallee da'iifummaa kiyyaaf biyya baqaa jiraachuu fi waan biyyatti hin dawwalan dhabuu kiyyaa adda naan baasiin malee birriin naa galeera. An quba hin qabu akkasitti wal hin hubanne. Jarri koree immoo as dhufee birriin sii gale hin jenne. Maamman Nuur immootu ta ofiitifuu dalagaa ofii wajjiin biizidha. Karaa kanaan warri kaleessa sagalee naaf ta'aa turtan. Mucaan kun miskiina ifaajee bakkallee ga'uufii baatu waa argatuu qaba jettanii Gadaa Roostoraantii fi qabeenya Gadaa Roostoraantii fi durriyyee Dubaay fi sheekkotii nama guddaa hawaasa Dubaayitti duulaa turtan hundi keessanuuyyuu warri anaaf quuqamtanii duulaa turtan ana Rabbumaaf jedhaatiniin ani miskiintichi quban qabu waan biyyan bilbilinii fi warra keennatti birriin naa galeera dhaabadhaa galatooma. Warri mootuu anaan sababdanii ilmi Oromoo maal guddata jettanii gad buusuu barbaaddan Rabbi ajandaa biraa isinii haa baasu. An birrii 500,000 tiyya osoo dalageetuu gimmaashan hin gahin followerii 500,000f nutti kenname 100,000tti 500,000 naa gale. Qixxeeyyuu gahee silaa namni 200,000 naa kennaa jedha. Ruubiyyuu hin geenne jechuu. Isinii galee? So kanaaf ana birriin kiyya naa galeera. Warri sagalee naa taatan galatooma. Warri itti duultan immoo duula dhaaba. Warri waraana bantan waraana dhaaba. Rakkoon ka jiru Mahammad Nuuriin biraa miti. Nasrii.